Jedhamu keessatti baay'ee leellifamee jira. Haalonni ulfaataan yeroo nu hojii dhabnus haa ta'u, yeroo nu qabaannus, yeroo garaagaraa haalli bareedaanis ulfaataanis nu mudachuu danda'u. Haalonni ulfaataan sunis bareedaan nu mudatan sun hundumtinuu nuun caalan. Gaafa rakkannu nuun caalan. Haalli nutti ulfaatu sun nuun caalu. Gaafa wanta goonu dhabnu, gaafa ari'amnu, gaafa hidhamnu, gaafa sabni keenya hidhamu, gaafa sabni keenya ari'amu, gaafa nu ari'amnu, haalli akka ariisisu godhamaa jiru sun nuun nu caalee miti. Nu caalee tun taane ani eenyu akkan ta'e ati eenyu akka ta'e sitti agarsiisuuf. Haalonni sun isa si keessa jiru yookaan isa si wajjin jiru, isa ati wajjin jirtu, isa ati qabdu, isa ati beektu hin caalu jechuudha. Wanti barbaachisaa yeroo hundumaa ni ari'amaa, ni dhokataa, hin jibbama. Hamma danda'ametti yaadama. Fakkeenyaaf gaara bonaaf ganna duumessa achirraa hin badu. Bonaaf ganna hin qorra jedhama. Yoo gaaricha dhoosan garuu burqaatu achi keessa jira. Naannoo sana warqeetu barbaadan ba'a jedhama. Naannoo sana ashaboofaa jira jedhama. Naannoo sana albuudota garaagaraa jira jedhama. Gaaricha garuu humni dhoosuu danda'u hin jiru. Kanaaf aniif isin jechuudha akka gaaraatti of ilaaluu dandeenya. Nu keessa waan meeqatu jira? Nu keessa dhoksaa gurguddaatu jira. Nu keessa beekumsa gurguddaatu jira. Beekumsa gurguddaa nu keessa jiru sana baasnee asichi nama kan biraaf yookaan dhaloonni akka itti fayyadaman gochuu fi wantoonni gufuu ta'an baay'eetu jira jechuudha. Gufuu sana mo'achuu kan dandeenyu garuu yoo akka gufuun sun nu wajjin jiran, akka gufuun sun nu fuuldura jiran agarre qofadha. Kanaaf darbuudhaaf, milkaa'uudhaaf yeroo hundumaa yaadni milkoominaa, yaadni darbuu sun sammuu keenya keessa jira jechuudha. An fakkeenyaaf otoo qonnaa bulaa ta'e gaafa qonnaa bulaa qeeqnu jechuudha. Gaafa ogeessa fayyaa qeeqnu otoon ogeessa fayyaa ta'e, gaafan barataa qeequ otoon barataa akkasii ta'e, gaafan barsiisaa qeequ otoon barsiisaa ta'e, inni jennee sammuu keenya keessaa nu kakaasu sun pootenshaalii haguugamaa dhokfamaa nu keessa jirudha jechuudha. Sana baasuu kan dandeenyu garuu yoo osoon barsiisaa ta'e jennee yeroo hundumaa yaadna taane barsiisaa ta'uuf dhama'uun formaata jalqabaati. Barsiisaa ta'uuf ga'ee ofii baachuu qabdu baateetu ergasii booddee hir'ina achiin argitu sana hir'istaa jechuudha. Kanaaf aartii keenya keessatti gama hafuuraatiin, gama hundumaatiin maddi waan hundumaa ka'uu kan qabu mana Waaqayyoo keessaa akka ta'e carraa kana asitti hin barbaadu. Eessa maddi keenya? Eessaa ka'uu qabna? Eessaa yoon ka'e milkaa'uu danda'a? Kan jedhu hubachuu qabna jechuudha. Wanta iddoo beekamaarra yeroo baay'ee waan beekamaan argattan, waan nama gargaaruun argattan. Iddoo dhokotaadha jira wanti hundumtuu. Warqee isin namaa kennitan, warqeen sii fidattanii warqee mormatti kaa'amu baattanii akka itti rarraasan namaan geessitantu inni barbaachisu isa keessaati malee isa bakkee miti. Namni milkaa'uuf eessaa ka'uu akka qabu beekuun gaara guddaa nama fuuldura jiru jechuudha. Kanaaf haalonni gaara keessan akka isin dabarsan isin morkatan hundumtinuu hamma keessa waan hin geenyeef haala sodaatanii duubatti deebi'uun isin irra jira. Gaara kaayyoo ba'u kuni fuula 135 qaba. Guyyaa 10tti dubbistanii fixuu ni dandeessu. Guyyaa tokkotti fuula 11 yoo dubbistan jechuudha. Maal akka hubattanii fi gaaffii akka qabu yoo qabaattan karaa gaaffii keessanii karaa imeelii kootiin bilbila kootiin na quunnamuu hin danda'amu. Kan kanarraa hafee boqonnaa 4 qaba yookaan kutaa 4 qaba. Boqonnaan arfan gaara kaayyoo ba'u kuni chaaptarii jireenya kootii boqonnaa tokkodha. Inni ittaanee jira jechuudha. Kanatti na uumte uumamarraa addaa gootetu mitiiree. Dubbii ogummaa keenya keessa kootti seentee bilcheessitee qartee. Kan kee godhateetta jaalalaan mooteetu jajuu keen dubbadha gooftaa si haa galatu Yesuus si haa galatu. Jaalallee garaa koo kanaan wajjin darbuu bara rakkoo dhibantaa michuu koo akkaan si abdaadde caalte baakoo maafan kee qabeebsa jiruu koo urgufeensiif gumaacha anaaf oola deemte oo gara dadhabsiisaa fannoo baachaa jaalallee garaa koo kanaan wajjin darbuu bara. Carraa dhibanta michuuko nakansi abdaadhi jaalte baaku maafan kee qabeessa jiruuko urgufeensiif gumaacha anaaf oola deemte gara dadhabsiisaa fannoo baacha. Haleluyaa, haleluyaa, haleluyaa.